Abidda uffatee fiigu maaltu qabee duubatti deebisa? Xiyya caala saffisa humni isaa dadhabaa dibanni isa colloomse. Yoo lolame soota kan mo'amu moo'icha galaa boojuu dachaase. Yooyyaa yooyyaa sagaleen Waaqayyo gooftaa macaa yeroo dubbatu akkas jedhee dubbata. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 124 lakkoofsa 8, maqaa Waaqayyo isa waaqaaf lafa uume nuyi gargaarsa arganne jedha. Hodhuu gammachiisa hordoftoota miidiyaa hawaasaa waliin jechuun waldaan hiikamsa dhuga baatota wangeelaa addunyaa gaaf guyyaa 28 amma 30tti kan turu jarfaffaa bara 2025 akka lakkoofsa alaatti waldittiin sagantaa konfireensii afuraa guddaa qopheessitee jirti. Guyyaan kana namoota waaqoo bara kana saba isaa biyyaaf jubee kaase Paastar Bayyana, Paastar Siidaa, Jita Wangeelaa Dinqi, Jita Wangeelaa Raajii Eliyaas, Raajii Fantaa, Doktor Obsa, Arfataa, gaggeessituu Ibsi, gaggeessituu Kaafichi, gaggeessituu Caaltu, gaggeessituu Kumi, gaggeessituu Ayyana, gaggeessituu Taarikii, gaggeessituu Taaddalachi, gaggeessituu Biraan, gaggeessituu Gadi, gaggeessituu Daamman, gaggeessituu Dirribe, gaggeessituu Burtukaan, gaggeessituu Baqqashi, gaggeessituu Siinqee Fahaadha. Waldoonni saganticha irratti argaman eebba Waaqayyoo qooddatan waldaa ijoollee Waaqayyo, waldaa Kiristaana Tsiyoon addunyaa, waldaa warra Wangeelaa Buneessa, waldaa yeroo hundumaa Waaqayyotti gammaddu Fahaadha. Guyyaan kana wangeelli Waaqayyo gooftaa macaa humnaan ni lallabama. Waaqayyo waaqeffannaan ni waaqeffatama. Dhukkubsattootaaf hin kadhatama. Namoonni sagalee raajiitiin ni jajjabeeffamu. Lubbuu haaraan waamichi ni godhama. Marri dhooftanii qooddattoota eebba Waaqayyo akka taatan jaalala Kiristoos isin beeksifna. Iddoon argama keenya karaa WhatsApp waldaa hiikamsa dhuga baatota wangeelaa addunyaadhaaf keessatti nu argattu. Odeeffannoo dabalataaf bilbilli keenya 09 26 63 11 39 nu argachuu dandeessu. Yesus Kiristoos har'as borus hamma bara baraatti sanuma. Hin galu duuni mana koo hin galu duuni.